Sumayyaanii dabalataan maal jettee waa'ee Saidoo kan ilaallatu fi Ayyuu kan ilaallatu. By the way, video Ayyuu sakaleessa sana laaltee react gootetti. Sakaleessa fuxurii jechuudha. Ilaaltee dubbattee jechuudha. Waa'ee achirraas waa'ee Saidoos dubbattee jirti jechuudha. Waa'ee amantaa irratti maybe jette. Maybe osoo Saidoon ana faana jiraate hamma kana gaaffii natti hin baay'isanii. Osoo inni ana faana jiraateeti bakka nan cinqanii. Maaliif gara isaatti citeen jira waan ta'eef jechuu ishiiti beektu gara isaatti citee waan hin jiruufi nan dhiphisanitti. Amma garuu haadha manaa kan bira fuudhee jira waan inni isaan jedhee fi isaan keessa isaaniitti akkuma ofii isaaniitti yaadanii jiru. Waan beekan hin qabanii kaasan. Waan beekan hin qabanii akkaataa kiristaanaatti immoo adeemsa kiristaanotaatti immoo jaartiin lama hin eeyyamamu tokkuma malee jechuudha. Na akkasitti waa'ee Saidoo haasofte waa'ee amantaa haasofte dhumarratti garuu harmee kiyya hin mufachiisu jedheeni. Harmee kiyya hin mufachiisu jedheeni. Amma dhumaatti dhaggeeffataniitu yoo ta'e jechuudha. Isin hundi keessan dhumarratti waan isheen jetteyyuu ofii kos kristinaa kee ijoollee kos kristinaa kaasisee akkanattiin jiraadha jedheen abdii qabaa jette. Dhageessanii akkasittiin jiraadha jedheen abdii qabaa. Garuu maatii gidduurratti du'aayi naa godhaa isiniin jetteetti. You know? Du'aayi naa godhaayyuu akka ani barbaadu akka naa ta'uufi. Laalee Sumayyaan iddoo lamatti dhiphatteerti dhugaa. Tokkoffaan maatii ishii abboomamuu fi tokko haati ishii kana gaafatanii noo jechuu dadhabdee jirti. Diduu dadhabdee jirti jechuudha. Inni kan biraa immoo amantaa kana keessa bahuus immoo hin barbaanne karaa tokkoon yaada lama qabdi. Kanaaf kan isheen du'aayinaa godhaas iddoo du'aayinaa godhaatteetti keessaa bahuun barbaanne akka anaa ta'utti du'aayinaa godhaatti. Karaa sana immoo maatiin ishee gaafatanii irraa dhabuu deebii irraa dhabuu waan hin barbaanneef isaanii mufachiisuu hin barbaadu jette. Tokko qabadha. Na waa'ee fuxurii kaleessaa irratti immoo laaltee innis achumatti Saidoonis achumatti haadha manaa qaba. Haadha manaa faana haa jiraatu, achumatti haa faxaru, achumatti haa tsoomu. Anis garuu fuxurii hojjedhe isiniin agarsiisaa jetteetti. Asitti fuxurii hojjedhe isiniin agarsiisaa. Yaa xinnoo garaan ishee aarii jechuudha yeroo namni walitti qabame. Namni achi keessaa hundumtuu warra ani beekudha. Hiriyaa koo durii. Indaan kuuleen immoo anaaf muggutaa turte achi teessee. Anaaf muggutaa turte iddoo sana teessee gara koo dubbataa turte. Anaaf dubbataa turte. Saidoon immoo nyaanni Sumayyaa hin mi'aa jedhee dudubbataa ture. Garuu abbaa ta'e achi keessaa immoo abbaa ta'e inni hin taatu jetteetti. Abbaa eenyu jette maqaan of garuu haadha manaa eenyu jette isheen hin taatu. Ganaa yeroo manii ilaaluyyuu na danfisamoo na aarsamoo maal naa godha dhiifama naa godhaa maleetti. Isin amma dhageessaniittu haadha manaa eenyu akkasiin jette abbaa ta'edha. Narraan fadhe waaqa. Isheen hiriyaa Ayyuu ta'ette. Isheen gara Ayyuu dubbatte. Kuulleen garuu baay'ee kanan jaalladhu. Baay'ee mucaa baay'ee gaariidha jette. Kuulanni amma viidiyoo sana irratti achi teessee akka xabaqaa Sumayyaatti Ayyuutti muggutaa turte. Akkuma waan Ayyuun ergatteetti Sumayyaadhaatti muggutaa turte jechuudha. Ana garuu yaadicha fudhanne sirrii miti. Sirrii miti jedheen ilaale jechuudha. Kan biraa yoo barbaade wajjin haa faxaru yoo barbaade immoo dhimma mataa isaaniitti jettee ammas waan lama jetteetti. Tokko waan tokko baay'een gammada jettee tokko immoo baay'een hangadda jettee tokko Saidoon na bira dhufuu dhiisuuf isaatti kana booda laal. Kana booda Saidoon na bira dhufuu dhiisuu isaatti nan gammada. Kanan gaddu garuu abbaan koo hamma yoona waa'ee isaa amaniin fudhanne. Waan baadiyyaatti dhiisanii as dhufan natti fakkaataa jira. Ammallee jechuudhaan amannee amma gara baadiyyaa yeroo deemnu waan achitti na eegaa jiru natti fakkaata. Inni kun baay'ee tokko na gaddisiisa. Garuu walumaa galatti immoo maatii koo
bira gahuu koo baay'ee gammadeen jira natti tolee jira itti garuu Sumayyaan baay'ee huqqattee dhugaa dubbachuuf ilaaltaniitu huqqattee jirti huqqachuus qabdi huqqattee jirti huqqachuus qabdi because aarii qabdi hin dhiphatti maatii birayyuu haa jiraattu malee jireenyi ishii jalaa diigamu hin dhiphatti Tsoma kanallee seeraan tsoomaan jiru jette akka nama akka musliima tokkotti waan barbaachisu hunda argataa hin jirtu. Egaa musliimonni akkatti dhiyeeffatan qabu akkatti nyaata yeroo nyaatanis qabu isheen garuu sana keessaa baatee jirti nu huqqachuus qabdi natti huqqatteetti isinitti akkam inna Sumayyaan jechuudha na azansiisteetti garuu isheen amma kan isheen kanumayyuu hin fudhadhu jettee diddee deemaa turtee fi diddee hamma kana ofis hiraartee bakka akkas ta'e jireenyi kuni keessi ishii kiristaanadha. Jaallattanis jibbitanis isheen har'a kana yaaduun shiyyuu ani dur kiristaana jechuun shiyyuu ammayyuu keessi ishii kiristaanadha. Keessi Sumayyaa kiristaana waan ta'eef waa'ee fuudha Sa'iidoo kanayyuu dhimbii jettee diddee bakka burraa karrayyuu jettee akkas dubbiin hamma kana gahee jechuudha. Malee isheen isheetti ameen jetteetti fudhattee hamma kana guddisuu baattee kun hunduu hin jiru. Erga jireenya mataa ishii jiraatte namni tokko of dandee waggaa 18 ol taanaan baay'ee waa fedhe murteeffachuu danda'a. Amantaa mataa isaa murteeffachuu danda'a. Jireenya mataa isaa murteeffachuu danda'a. Maal nuun anama fakkeenya ani protestaantiidha baay'ee. Ani wangeelee amaanyiidhaan ani warra wangeelatti amanuudhaan protestaantii jechuun warra wangeela qofaatti amanu Yesuus Kiristoos qofaatti amanuudha. Ani isadha. Protestaantiidha jechuudhaan pheenxee akkasiin galutti garuu maatiin kiyya walakkaan ortodoksiin jiru musliimnis jiru kana jechuun abbaan fedhe amantii mataa isaa murteeffachuu danda'a waggaa 18 darbinaan maaliifin akka zariseetan Sumayyaan amma erga biyyaa baatee waggaa 18 erga darbitee amantii mataa ishee murteeffachuu dandeessi jireenya mataa ishee murteeffachuu dandeessi maaliif akkas goote maa akkas goote anillee uumaa gochuun isaanirra hin jiraatu dhiibbaa irraan geessisuu hin jiraatu hin jedha garuu isheen ammas taanaan fedhii mataa isheeti yoo fedhii mataa ishee ta'e yoo jaalala ishee ta'e yoo maatii ishee hin barbaadde ta'e gara maatii ishee deebi'uu barbaadde bakka Sa'iidoolleetti deebi'uu hin barbaaddu yoo ta'e kana gooti malee dirqamallee hin qabdu jechuuf anaan jireenya ishee isheetu murteeffata jireenya ishee iddoo jiraattu isheetu murteeffata asirratti. Anna inni kan biraa maattee ani kana booda indaamii baadiyyaa deeme baadiyyaatti hafe baadiyyaa man jiraadha jechaan jira. Bakka warra ishii faana galtee gara mana jireenya warra maatii isaanii ganda isaaniitti galtee achuman jiraadha jechaan jira. Achumatti guddadha achumatti wal guddisna achumatti ijoollee barsiisa garuu obboleettiin koo as gara bardaaritti deebitu jechaa jirti. Ijoolleenis asuma deebitu achi dhaqxanii firoottanii aadaa eessuma maatiin keenya baay'ee bal'aadha jettee even obboloonni koo warra duraayyuu akkoo arganiiru jette obboloonni Sumayyaa jechuun ijoollee isaanii geessifatanii way heerumsifatanii kafuusifatanii akkoo arganiiru jechuun ijoollee isaanii ijoollee godhataniiru jechuudha. Akkana maatiin keenya baay'ee babal'ateera. Eessuma aadaa maal jedhanii walitti qabaman baay'eedhamti isaanii ni agarree nama iddoo sana dhaqee arguufan jira obboloottan warra fagoo jiran baadiyyaarra jiran illee hin agarree isaaniin arguudhaaf ganaan jira yoo naa danda'ame haala jiru hundumaa kan jireenya baadiyyaallee isiniin agarsiisa viidiyoodhaan sinan daawwachiisa garuu ani waan as deebi'u natti hin fakkaatu jettee gara magaalaa waan deebi'u natti hin fakkaatu achuman jiraadha jechaarti baay'ee ani garuu waan kana yeroo darbe sodaadhee dubbadheera yoo namni viidiyoo koo qalbeeffatee yaadateera ta'e ani sodaadheen jira warri Sumayyaa kana booda deebitee hin deemtu nu biraa jedhu laata jedhee dubbadheera namni yaadatu yoo jiraate isin keessa warri Sumayyaa hin deemtu nu biraa bakka nu biruma teessa nu biruma haa ta'an ijoolleenis ijoollee wal faana guddisna atis asuma taa'ee hojii kee hojjetadhu jedhu laata ani isa kana sodaadhee
maaliif waggaa hamma kana isaanirraa fagaattee jiraattee ammas immoo isaan biraa akka deemtu hin barbaadan ta'a. Beekamu gaano akkaataa warri tokko riileeshinii isaan walitti kiloozii ta'uu danda'u waan ta'eef jechuudha. Kana isiniin jedheera yoo yaadattu ta'e. Garuu ani baay'ee na gaddisiisa dhugaa dubbachuudhaaf jireenyi isaanii gaa'illi isaanii amma kana ture akkanatti diddiigamuun ijoolleen sunillee akkatti abbaa isaanii irraa fagaatanii achi deemuun baay'ee nama gaddisiisa. Loogii tokko malee jechuudha, eenyuufuu dubbannaa tokko malee gaa'illi tokko yeroo akka kanaan diigamu baay'ee kufaatiidhas. Isheedhaafillee ijoolleedhaafillee Sa'iidoodhaafillee kufaatiidhas miidhamadhas yoo dhugaa dubbanne jechuudha. Garuu maal godhu miti maal godhu as keessatti garuu ani kan hin jedhu amma Sa'iidoon balleessaa qaba. Sa'iidoon jechuun ishee barbaaduu irratti rakkoo qaba. Baay'ee ishee barbaadeera Sa'iidoon jechuudha. Akka inni yaadutti akka inni argettis baay'ee ishee duukaa bu'ee ishee hordofee fiigee Yamanitti meeqa deebi'ee fiigee Itoophiyaatti meeqa deebi'ee bakka kan hafe amma achuma dhaqu iddoo sana dhaqu qofaatu hin danda'amnee fi egaa akkuma jedhame sanaaf dhiise natti fakkaata. Waanuma jedhame sanaaf dhiise yaada namni tokko kennan hiriyoonni isaafaa dhorkanii dhiisii bakka jedhanii kana waan jiruuf yaaddoo tokko hin beekamu sigaa waan namaa qophaa'u kana achi qofan dhaqne malee karaa koo Sa'iidoon Sumayyaa duukaa bu'ee barbaaduuf deebisuu irratti waanuma tokko hin hir'isne garuu kana hunda keessatti osoo Sumayyaan qabbaneessiteeti ta'e dhiisteeti ta'e irra darbiteeti ta'e ijoollee mashiitiif fayyada yaadaan akka guutti. Ijoollee ishii fayyada, isheenillee seebii taati. Naa bakka akkuma isiniin jedha isheen hin fudhanne waa'ee 2-3-4 fuudhuu kana fudhattee hin jirtu, itti amantee hin jirtu jechuudha. Kanaaf malee otootti amanteeti ta'e hamma ta'e aartus hamma ta'e bakka zarraaf jettus hinuma dhiiste ture. Sa'iidoon isheetti humaa hin hir'isu. Humaa sin hir'isne humaa sin hir'isu. Isa jechuun waan isheedhaa bite isheen fudhachuu dinnaan maallaqatti jijjiire baankii gasheefi. Dhiirri akkanaa jiraatanii yaadu. Yoo isheen didde bakka hin quuftee jedhee bakka quuftee niitiin kun jedhee deema. Inni garuu ishee iddootti argus dhabnaan isheetti iddootti kennus dhabnaan gurgure gara maallaqaatti jijjiire akkaawuntiitti gashee rakkachuun qabdi isheenis ijoolleenis jedhee jechuudha. Kanaaf Sa'iidoon baay'ee ishee akka jaallatu baay'ee isheedha akka yaadu ijoollee isaati baay'ee akka yaadu tu ilaalama asirraa jechuudha. Ammas gaa mee ammasii isheen kan dhiyeeffatte gaaffii kan itti dhiyaatee jiru gaaffiidha. Yeroo kennamee fi xiqqootti yaada baqqaran dhiphisiinaatti yaada jettee jirti. Murtee isaanii immoo gaa walumaan ilaallaan siniin jedha.